Hello everyone, welcome back to Homebeatz. It's your girl and DJ. It has been a while since I've been here and I am so happy to be back. Baga nagaan walid deebinee gammachuu kiyyaa asitti deebi'uuni. Wanti ani isin irraa badee fi jaaladheetii miti dhibee amma alamarra deemu Corona yookaan kororimatu na qabate isin irraa na balleesse. Garuu baga nagaan walid deebinee. As you know, I've been off air for a while, but sadly, I got the vid. Yep, COVID. You guys, let me just say, it took me down. Yep, I was sick for a very long time. And you don't know how bad and how serious it is until it takes you down and you can't really get up to do nothing. But I want to say, be safe, take care of yourself and each other because this is a very deadly virus that is apparently not going anywhere anytime soon. So please, just take care of yourself. If you're not vaccinated, continue wearing your masks. And if you are vaccinated, still keep those masks on because the vaccine honestly is not 100% to keep you from catching it again. Akkuma argaa jirru koronaan eessaa deemaa hin jiru. Of eeggachuu qabdanii, of eeggachuu qabna, maatii keenya eeggannoo qabna. Wanni kun eessaa deemaa hin jiru. Baay'ee vaaksiinii illee hin taane yoo taatanis maaskii keessan godhatanii of eeguu baay'ee isin barbaachisa. With that being said, let's start the show. Welcome to Homebeatz. Tarre lugo mi jugenye rabbi galata. Tarre lugo mi jugenye rabbi galata. Tarre lugo mi jugenye rabbi galata. Sirna aadati, sirna gadaati, sirna humnaan fudhatanii miti, sirna qawweedhaan fudhatanii miti, sirna kabajjaan fudhatan abba kularraa kaasee hanga dhufee tarree ga'utti nuti akkatti dhagaa tokko kutiin tarre lugo mi jugenye rabbi galata. Tarre lugo nagangenye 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 rabbi galata. Ababiyyana abbaan kayyuu keenya faanti akkasitti farda fe'atee akkasitti bakka ceenyaf godhee harkaan qaba ka jaanni dhageenyaa matiire haala sanitti odoo waan nagartee kalee dheengaddarraa ammatti geggeeffaman ta'initti karoora sanii teenya farfanna jechuudha gootummaa isaa sanii. Golgorfadhaadhaa keessa asuufaadhaltu naabusaa keessan tolfadhaadhaa keessa asuufaadhaltu. Oromoon kun gaa akkuma nama wal dura dhalatu sanitti Booranaa bareentu yaa hangafa qaba. Yana kana lallabamee kennama. Daddachafachoo jedhanii jira. Bakka sanitti kennama. Tarre misha, tarre misha. Oh, tarre misha. Dardare minyan debisa. OROMIA11. We wanted to continue with our regular segment with our top 10 choices, but unfortunately, with everything that is going on in and out of our community, just the world, so many heartbreaks, so many sadness, we just wanted to take a little pause so we can just collect our thoughts and just talk a little bit about what's going on right now. Sagantaa haddaa kan more focus irra kennuu fedhe Oromummaa jechuun maal jechuu? Oromoo jechuun eenyudha? Xiqqooma isii yaada kan isin wajjin qoodadhuu fedhe. Rakkoon Oromoo tokko rakkoo Oromoo hundaati. Garuu akka an argaa jirutti Oromoon sabni keenya baay'ee adda wal qoqqoodee jira. Kanaaf jecha rakkoon Oromootiif
duuti Oromoo dhagahamaan jirtu. Haalli amma irra jirru Oromummaa keenya ol qabnee himachuun akka badiititti laalamu jira. Kanaaf jecha carraan keenya maal? Abdiin keenya maal? Siyaasaa fi yaada adda addaa qabaachuun wannuma jiru. Garuu dhugaa Oromoo dhonsuun, Oromummaan laaffisuun diina ofitti horu. Kanaaf jecha gootota Oromoo Oromummaa ofiitiif jedhanii kan wareegaman kan akka Leenjisoo Diigaa, Taaddasaa Birruu, Elamoo Qeelxuu, Maammoo Muzammir, Nadhii Gammadaa, Jaarraa Abbaa Gadaa, Eebbisaa Addunyaa, Haacaaluu Hundeessaa. Hawwatoota teennaaf qeerroof qaree kumaatamaan dhabne maqaa isaanii hin xureessinu, seenaa isaanii hin balleessinu. Why is it being a proud Oromo, speaking for your people, celebrating your culture, celebrating your heroes, standing by the truth and the struggles of your ancestors, and fighting for what belongs to you, results in you being killed or imprisoned? Kanaaf jecha beekumsa baay'ee qaba jedhee isinitti hin dhufne gaafii na rakkisee isiniif fide. Gaafiin kuni eenyummaa keenya jaalachuun, eenyummaa keenyaaf dhaabachuun bara baraan ajjecha yookaan hidhaa ta'ee argama. Nu wal malee fira biraa hin qabnu, wal qoonnee eessas wal hin finnu. Kanaaf jecha rakkoon Oromootiif duuti Oromoo nu marattuu haa dhagahamu. Oromiyaan lafa, Oromummaan nafa. Sono caponangen Oromia, diga la fetia via Bacchia. Sono caponangen Oromia, diga la fetia via Bacchia. Mia ba manenda la tu, yanka ba kana boseftu, onetia, terotia. Oromia, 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 Oromia. Hada hayu ugesamera ya jalatatu biya gototu epifamtu biya biyara ya Oromia fakki jannata. Anan kanke anil mike dufantira amma situ salamata. Anan kanke tokichi ke dufantira amma situ salamata. Darga konke mama galani dedero afro mudiznara shamarranke babredina ilkenanani wayanarira arjomake anokayuna marara akam godin sirratura arjomake anokayuna marara akam godin sirratura. Oromia, diga la fetia via Bacchia. Sono caponangen Oromia, diga la fetia via Bacchia. Il mio ba manenda la tu, yanka ba kana boseftu, onetia, terotia. Ama fi Oromia. Oromia, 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 Oromia. Yakub siftu ala gafira, unde kushati kanobiana. Yang fi sirna walaba, kan demokrasi adunya kana. Rabbi wajin soro ma fi eenyummaa kee
nu ilmaan kee sitteeffannaa rabbi wajjin sooromaa fi eenyummaa kee nu ilmaan kee sitteeffannaa. Abaaboo birraadhaa urgaa qilleensasaa mukkeen gaara keenyaa ejersaaf birbirtaa himeetu waan fetu baay'ina bineensaa maala yaalme namaa maala yaalme Oromoo bineensa gaaraleetu na jira yaannisa mukkeen gaara keenyaatu na jira yaannisa bishaan laggeen keenyaatu na jira yaannisa laga awaash guddaatu na jira yaannisa warra keenyaatu. Oromiyaa badhoo haadha nama hundaa biyya amantii adda addaa jaalatamtuu saba hundaa kanaaf sii boonna kanaaf siin boonna. Yeroo sirba kana dhageettan kan wanni isinitti dhagahamu sun Oromummaadha.
dhabutu kaawwan obbaase. Ilmi kiyyaa haqa falmataa wareegamuus dhibba jeessa kuma dhalataa ajjechaa fi hidhannuu fixuu falmi gurbaa falmi walirraan citu. Dabade badawanu fi kana yonkin finne gadilalu danga modarese godonga buchikesa dachiko malam balese natimi yo adagese dachiko malam balese natimi yo adagese Dubatu ada kila bandu riko lakta walame ebaleka malarra febula alagan samame dubila fefi dubila fa enyu walirafa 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 ilmikiya hakapa mata waregamus ipachesa kumadalata ajecha fi hidanu Gabole je chumali fafe abiyo garino so falmu gari mali frafe nurabale kunun dinjiru oso nubaltane garada bale hijiranu kati kanudale abiyo malo nu falmi kuma malo nu basi halo nurabale kunun dinjiru oso nubaltane garada bale hijiranu kati kanudale abiyo malo nu falmi kuma malo nu basi halo karan pagate dubu galami karana nyate abiyo malo nu falmi kuma malo nu basi halo Bale kubban mal kodata kairon kae wanwa kondu fe bakata harar gerram mal kodata kairon kae ele modu fe bakata walla gerram mal kodata kairon kae abishe du fe bakata Wali sobuna riya gara sobuna riyal maduki buna rande siru walinduna wali sobuna riya gara sobuna riyal maduki buna rande siru walinduna benambo buna riyal tuti gala galgala galtuti malaka gadinjenne jala botumatu otadala odinis naturkofte kalbinis wana yate Salale buna biyatade Borana fi guji kesa Enyuma wanararesa Lamingonga budapesa Ilumpa burjima kesa Enyuma wanararesa Lamingonga budapesa We don't have the world media focusing on the struggle of Oromo people, but our artists have always demonstrated and told our story in a beautiful manner. Gafa gula nu gulchisa, gafa dula nu dulchisa, wangal gala abba egatu, yo beka tangu yambekatu, goni dinangire bua, gafa tiki sababua, gafa roro. Ilmi tira, gafa tiki,
godhame ittoo foona caalu hundeessatiin godhame hin nyaannu jiraan du'aan oode nuti hima baafanna gumaa koode waleen ormaa sirna ofiif kaatti dhalee maalimaa wajjin kaatti. Bu'aa qeerroof karre ce'umsaa wal garre faffacaatii ammaa waan jettuuree lammaa shanee fi abaa'o OLF fi kafaa'o hin barreenaa bartuu Oromoodhaa martuu teephamaa mollite suphuuf yaaluu cite qeeduudhaa galmaa godhuuf qeeraa qalmaa shaggarii fi dirre dhabuu waan hin jirre ifannee kulkulchuu alagaan hin bulchuu. Gaafa duulaa nu duulchisa waan galgala abbaa eeggatu yoo beekkatan guyyaan beekkatu goonni diinaan girree bu'aa gaafa xiiqii sabaaf du'aa gaafa roorroo biyyaaf du'aa ilmi dhiiraa sabaaf du'aa gaafa xiiqii ilmi dhiiraa namni Oromoo taatee qawwee ormaa baattee si gaafata seenaan yoo saba kee waraante Mustafaa Huseen ta'ii ofiin beeki waraana baattee uummataan eegi badhoofdoo soolee akeeka kaffaaloo miilatti dhabuu beeka abbaan gadaa beenuu bishaan mataa yaa'a dhaabata waliin laala sabaaf turreeka diddan Oromoo manni lama beeka manneenidhaaf mana kiraa deega kun dagala kun biyya ormaa keessa walitti qaba harka'ee wal keessa. Karrayyuu fi itu oboo maatii torba sabbuu eegii ulaa weerartuu orgobbaa diinagdee nu cabsu soodareerra marsu hayyuu keenya hidhaa hin barbaannu cidhaa taaddeedhaa meedura amantiin hafuura waliin nyaannu didaa tokkummaa waa fidaa nadhii nyaannu gurra gabrummaa xumurra hin qabnu kulkulchuu alagaan nun bulchuu nu Oromoodhaa warra lubaatii nu Oromoodhaa warra lubaatii. Sagantaa hadhaatii fi muuziqaa hadhaa wanni filadhee dhufee fi gadda Karrayyuu keessatti ta'eef Oromoof Oromummaa waliin haa yaadannuuf. Dori marre ya wana magarsi. Dori marre ya wana magarsi. Sare hada warrabe kullilli sagada. Sare hada warrabe kullilli sagada. Magia, lugom via vinne de sogal magia. Ya away, ya away, ya away. Ripa. Away, ripa.
Adunyana kanuraru gadasena guddo Yonis godana kagalmau gadasena guddo Yonis godana kagalmau biyate sojila Demokrasi madinu hibetu sila biyate sojila Dhaamsi hadhaa Oromoo Oromummaa keessan jabeessadhaa. Oromummaan hin cabdu, hin dhiiddu, hin bitamtu, hin gurguramtu. Maaltu adda nu baasee, maaltu adda nu qoodee, akkamitti rakkoo kana keessaa baanaa, maal goonee wal bira dhaabannaa. Oromoon waliin midhaanna malee adda adda hoo facaannee nurraa hin tolu. Nu cuftu wal bira dhaabannee ka rakkate rakkoo keessaa baasuu, ka miidhame miidhaa keessaa baasuu, ka Oromoof jecha hidhame hidhaa keessaa baasuu, wal bira dhaabannee wal jajjabeessuu qabna malee. In other words, together we stand, divided we fall. Bye. Lakidis birakia, lakidis birakia, lakidis birakia. Nanjibi namumakia, tufate hiyumakia, tufate hiyumakia. Lakidis birakia, lakidis birakia. Lakidis birakia, nanjibi namumakia, tufate hiyumakia, tufate hiyumakia. Adunyaan elgiza ofini nurone, namu birane ma badarantene, oso de natate ma fragodane, oso de natate ma fragodane. Malakara bile ovi bagezini, malakara bile ovi bagezini, ogulgulezi de nam turesene, ogulgulezi de nam turesene. Ajabu marabi nam dingiziza, ajabu marabi nam dingiziza. Korma jala chize fera jibbisiza, korma jala chize fera jibbisiza. OROMIA11